jira jirtu hordoftoota chaanaalii maatii aasxaa YouTube hundinuu bakka jirtanitti nagaa fi salaamtaan teenye sin hagee si'achaa viidiyoo gabaabaa YouTube yeroonii fi namni maqaa keenya katabee sarchi godhu akkamitti tokkoffaa irratti akka harkachuu danda'u haaraa salphaa ta'e tokko inni sin agarsiisa. Egaa san hojjechuun dura namoonni baay'ee YouTube chaanaalii keessaniif maqaanii jijjiirtanii akkasumas YouTube chaanaalii keessaniif lookeeshinallee akkasumas ni jijjiirtanii yeroo tokko tokko namoonni baay'een maal jechaa jiranii yoonii fi YouTube chaanaalii maqaa jijjiiran sarchi yeroo goonu dafee nuun bo'u waan juufaa jira. Sanumarra dhaabbachuudhaan haruma salphaa ta'een akka yeroo sarchi gootan maqaa YouTube chaanaalii keessanii tokkoffaa rabbuuf maal maal fa'a wantoota akkam akka guuttachuu qabdan qabaddee isinii dhiyaatteetiin jira. Egaa gara fiidichaatti hin seenuun dura warri aasxaa YouTube sabiskiraayibii godhin chaanaalii keenyaaf haaraa yoo taatan sabiskiraayibii godhuuf akka yeroo hunda viidiyoon keenya isin bira ga'uuf ol nootifikeeshinii irra godhadhaa jecha hallattumaaniin gara viidiyootti isin seena. Jalqaba maal gootanii YouTube biroozarii YouTube qabu erga kana bantaniin booda iddoo piroofaayilii maqaa YouTube chaanaalii keenyaa jirtuutu jira achirraan gara YouTube istuudiyoo seentan. YouTube istuudiyoo erga seentaniin booda maal gootanii hallattumaan iddoo gaddi. Gamaa argame bitaarra daashboordiyyeeti isinii fidaa jechuudha. Daashboordiyyeeti isinii fidaa namoonni baay'een bilbila waan fayyadamtaniif bilbila keessan diskitooppii saayitii irra kaa'achuun dirqama ta'a. Yoonii fi diskitooppii saayitii irra kaa'anii akka hin mul'isu. Amma fakkeenyaaf daashboordiyyee mallattoo kana qofa mul'isa. Fakkeenyaaf yoonii fi fudhattan amma fakkeenyaaf kana daashboordiyyee mallattoo isinii mul'isu jechuudha. Saniifuu isa kana zuum gootanii ilaaluudhaaf yoo iddoo. Waan xiqqaatuuf xiqqeessee mallattoo sana qofa isin agarsiisa. Amma fakkeenyaaf mallattoon inni kun daashboordii yoo ta'e, mallattoon inni kun kontentiidha. Mallattoon inni kun analaayitiks waan jiruudha. Akkasuma gaddeemuudhaan irin waan jettuutu jira. Akkasuma gad harkifachuudhaan mallattoon akka sitiingii bilbilaarraa kunis sitiingii jettanii tuma beekuun dirqama ta'a. Saniifuu yaa'isa deemtanii akka maqaan keessan bakka feetan dheexanii sarchii yoo gootan tokkoffaa rabbuuf iddoo sitiingii jettuutu jira jechuudha. Sitiingii kana keessa seenta. Sitiingii keessa erga seenteen booda maal gootaa haruma salphaa ta'een gara jeneraal waan jettuutu si geessa. Jeneraalirra erga dhufteen booda maaltu jira? Iddoo chaanaal jettuutu jira. Chaanaaliirra seenuudhaan haruma salphaa ta'een naannoo lookeeshiniin biyya ati jirtu ta'anii maaltu jira? Kiiwoord waan jettuutu jira. Kiiwoord waan jettu kana keessatti wantoonni guutamuu qabanii egaa. Maal godhuudhaaf as seenname jettan namoonni baay'ee yeroo fi Google irraas ta'e bakka feetan seentanii maqaa chaanaalii keessanii sarchi gootan namni sabiskiraayibii isinii godhuudhaafis sarchi yoo godhe isiniin boofaa ta'a. Amma fakkeenyaaf aasxaa YouTube GEO'n sarchi godhe Google marra galee hallattumaan tokkoffaa irra naa dhufa jechuudha maqaan chaanaalii keeyyaa. Aasxaa YouTube jetteetuma yoo fi sarchi goote hallattumaan tokkoffaa irra sii dhufa. Saniifuu namoonni baay'een sarchi yoo goone maqaan YouTube chaanaalii keenyaa tokkoffaa irratti hin bo'u jettan karuma salphaa ta'een asiin kastamaa isa YouTube istuudiyoo keessa seentanii daashboordii irraa gama gabbuutanii ilaala mallattoo akka sitiingii bilbilaa kanatti jira sitiingii irratti kilik gootanii hallattumaan sitiingii seentanii sitiingii YouTube keessanii achiin booda chaanaal waan jettuutu jira chaanaal irra gabbuutanii maal gootanii as keessatti kiiwoord iddoo kana keessatti bareechitanii maqaa chaanaalii keessanii katabdanii. Itti aansuudhaan maqaa chaanaalii yommuu fakkeenyaaf aasxaa YouTube injee jira isaan katabdaa tokkoffaa irratti yoo feete itti aansite immoo maqaa YouTube chaanaalii YouTube keessanii guutuu ni barreessita. Isatti aanu irratti aasxaa YouTube jeetiin barreessee jira. Akkasumas namoonni baay'ee yoo nifidu gonkoraan amma fakkeenyaaf maqaa keenya jallisanii barreessanii sarchi nu godhuu danda'an akka nu dhabneef asuu jeetiin barreessee jira. Itti aansuudhaan YouTube illee itti barreessite wantoota jechoota kiiwoordii. Jechuun riileetidii isaanii hojii qaban jechoota hariiroo namoonni baay'een sarchi itti na godhaa jettee yaaddu asirra ni babarreeffattaa. Achiin booda maal gootaa waan barbaaddu eeganii fi waan itti barbaaddu san barreeffattee boodatti hallattumaan gama gadii buutaa. Amma fakkeenyaaf asittis YouTube yee yooniin barreeffadde. Wantoota kana hunda erga kiiwoordii kana keessatti adii gootaniin booda wantoota namni itti sarchi dafee nu godhu. Hallattiin namni norkate jettanii addaan hundaa'u erga barreessanii fixan booda maal gootanii gama jalaarra kaansil waan jettuutu jira. Itti aansee immoo seef jette. Saniifuu seef iddoo itti rabbuudhaan hallattumaan maal gootanii seef iddoo itti kana rabbuudhaan seef godhuu danda'u qabdanii jechuudha. Zuum godhee yoon isin agarsiise kanatti seef waan jettuutu jira. Seefii sana rabbuutanii seef erga jettaniin booda maaltu jira? Kastamaayizeeshiniin YouTube.
ol sitting YouTube resani namni barbaad search yo sin kore sin inda bucho qal to man sin arkachu danda sanifu iddu kana sirri faddan sin inja kanamni search gode sin damne vi ra video ken kanu mangero tan ol debrutti nagantura yero gari.